biyya misoomaa fi dinagdeen guddatte ijaaruuf duudhaa waliin jireenyaa cimsuun barbaachisaadha jedhan jiraattotni magaalaa Addis Ababaa. Ayyaalaa Masteen dabalata qaba. Seenaa fi duudhaan uummataa agarsiistuu eenyummaa biyya tokkooti. Seenaa fi duudhaaleen ammoo utubaa waliin jireenyaa sabootaa fi uummattoota Itoophiyaati. Duudhaa waliin abaabilee fi akaakileen keenyaa nu dhaalchisan eeguun dhaloota dhufuu dhaalchisuu qabna jedhan jiraattonni magaalaa Addis Ababaa Amiikoo waliin turte taasisan. Itoophiyaan aadaa baay'ee qabdi. Aadaa san immoo walitti finneetu biyya keenya garaagarummaa keenya hiiknee biyya keenya ce'umsa biraatti akka geessinuuf itti gargaaramuu dandeenya. Aadaan immoo biyya tokkoof baay'ee barbaachisaa waan ta'eef aadaa keenya sheerii goonee biyya keenya guddisuu qabna jedhee yaada. Egaa namni kan inni of baruu danda'u yookaan hojii isaa beekuu danda'u wantoota darbe sana yoo yaadatee waan isa ceephaa'u yookiis isaa jiraate wanta isa ceephaa'u yookaan waan jireenya isaatti bu'u waan hawaasa gidduutti waan gadhee ta'ee wantoonni ta'insi sun wanta gadhee ta'etti yoo argame qalbii yaada isaa jijjiirrate gara waan haaraatti barri kun haaraadha inni kun uummataaf hin ta'u inni kun dargaggoota hin adeemsisu inni kun dhaloota dhufutti yoo darbe gadhee ta'a jedhee yoo walirraa barate ce'uu danda'a. Nageenyaa fi iftoomina biyyaalessaaf xiyyeeffannaa kennu barbaachisaa kan jedhan jiraattonni kun humnoota farraa nageenyaa biyya hubaa jiraniif mootummaan fala barbaachisaa ka'uu qabaas jedhu. Eenyummaa keenya walii qabanyee walitti dhufnee yoo irratti hojjetame wanni danquun jiru hin jaallan akka fayyaa akka fayyadu. Haalli dhimma nageenyaa kun baadiyyaa irratti nama jibbisiisa. Mootummaan utuma gara waa tolche jedhu garri. Kasan caalu immoo dabalameetiin dhufu namoonni sun akka gandagga bu'anii hin hojjanneef natti fakkaata. Uummata hin tajaajilleef tajaajila gaarii mootummaa irraa gad dabaru akka hin arganneef natti fakkaata. Isa kanaaf inni sun nama jibbisiisa. Isa san odoo mootummaan yaada guddaa itti kenne akkamitti akka nageenyi uummata argatu uummanni nagaan bahee galee waan ofii hojjetate. Magaalaa magaalaas socho'ee dhimma ofii akka raawwatatu odoo ta'ee namatti tola. Duudhaaleen biyya keenyaa bu'uura saayinsii ammayyaati kan jedhan jiraattonni kun nuti garuu itti fayyadamaa hin jirru walhubannaan uummattoota gidduu jiru kan dhufes kana irraa jedhu. Nageenyi jaalalli biyya keenyaaf akka ta'u hawwii guddaan qaba. Akkasitti deemnee biyya keenya akkasitti bareedee jiraachuun kun yoo nageenyi jiraate yookaan badii dhufaa jechuudha akka soorii akka yiman. Akka sanii namni hawwii hin jiru jechuudha namni fayyaa qabu namni biyya kana jaalatu. Uummata Itoophiyaa maraaf waliin taane wanta dalagannu hunda waliin dalaganne yaada keenya tokko goone waliin odoo jiraanne.